Wakaramale namatatu baki wabjede anatatu. Garba guddaan daaka akka qurxummii bishaan keessaa hin yaadin maaf jettu yaadeen of macheessa. Akkamittan dhiisa akkamittan ciisa yaadaan calof godhee gubee of bobeessa. Isa duraan ijaare har'a immoo nan diiga gubbaa koottu nagaadha keessi koo na dhiiga. Caluma jedhaa ilaala mataa natti hin baatinaa maraateera jettaniis quba natti hin laatinaa. Mogolee koo caccabduun isheen tarkaanfii didde cal jedhee okkollaan har'as dubbii fidde. Addunyaa naannaa ciisee mana keessa osomaa hin dhuginuu yaadaan of macheessa. Ofitti hasaasee ofitti gunguma yaada koos hin dhiisu filannoon koosuma. Obsee obsa fixadhee boohee ija rigadhee yaada keessatti kufee achi keessattan of argadhe. Akka ebechaa na hadheessa akka dhugduu immoo na macheessa akka maraattuu na godhee namas baqadhee dheessa. Hay anaa durii jette jaartiin dubbiin dalga itti gallaan barri kun silaa darbee kan dhufu walumaan laalla. Yaa ta'u kaayaa bara akkamiin komatu waan barri namaaf laate aamin jedhanii fudhatu. Suuta jettanii hasaastanii nan taajjabinaa yaa firaa anis jaaladhee miti waan na dhibettuu jira. Wakaramale namatatu baki wabjede anatatu.